Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Maqaa keetiin jalqabna, bismillaahi jenne, Arrahmaan Irrahiim, tola kee eegganne, ni'maa nutti arjoomteef si galateeffanne, laka alhamdu yaa Rabbi jenna deddeebifne, wanasta'iinuka, si gargaarsifanne, nu laaffisi waan nu jechuu ol fudhanne. Ati na eege yaa Rabbi dubbii ragaa hin qabne, arraba koo naa eega akkan hin salphanne, akka sababa koo nam tokko hin jallanne, akka namni waan beeyne ittiin karaan banne. Yaa namni da'waa gootu akka of hin daganne, of eeggadhu dubbii waan daliila hin qabne. Sagaleen dubbachuu Rabbitu nuu kenne malee ummanni keenya bar caaliman namne, nama dubbiin isaa dhagaameen quufamne. Kanaaf hiree arganne na kaddamnu deeni maqaan kee ol taanaanii. Silas karaa milkiiti kan nuti barbaannu, dura hubachuudha waan dubbachuu qabnu. Ulamaan baay'eedha itti mari'annu, wallaaluma haddii kanaas waan qabnu, ragaa qabatamaa itti barbaaddannu. Ummata jallisuu Rabbitti baqannu, qixaaxa Rabbichaa dandeenye hin baadhannu. Dubbii sahihaatu waa dubbanne hin finnu, maal sababni dubbii ragaa hin qabne laayinu? Haala ummanni itti jiru quba qabnu, dura haa hubannu jaaniba hundaanii maqaan kee ol taanaanii. Baallamadheen ture dubbachuu fansiira, hin daganne boodan itti deemu jira. Dura ergaa walii dhaamnu tokko jira. Yaa kan hiree da'waa argatte Rabbirraa, dura mee of gaafadhu, maalan himaa jira? Waan dubbatan beekuutu barbaadama nurraa. Wanta dogoggoraan dubbattee jirturraa wallaalaan dhugaa si dhaggeeffataa jira. Meeqatu ergaan taane qabate sirraa? Khuraafota meeqatu ragaa argate sirraa? Barummanni haqiidha eeggatanurraa, Rabbiin nuuf adeessu waan dogoggorerraa. Silas namni waa hojjetun dogoggoraa, ergaa isaatuun tahin jecha xixiqqoorraa malee, ergaan karaa maynaan salphanneerra. Nasiyaa waliif yaanna adeemsa fuulduraa, akka dubbiin dharaa hin taane daawaanii maqaan kee ol taanaanii. Kottu yaa obboleessaa, meeme akka taanu hiree arganne jennee daawaatti hin taphannu. Waan ergamaa Rabbiitiin hin malle hin jennu, ergaa karaa maqeerraa haa eeggannu. Waan hin ta'in ta'eera jechuu oofa qusannu, wallaalummaan dhamaane ummatan dhamaafnu. Dura waan ummata dhageessisuu kaanu, ulamoota qabnaa itti dhiyeeffannu, ragaa qabatamaa itti barbaaddannu. Dubbii sahihaa qofa utuu lafaa qabnu, maal wamti cirrachatti akaayii facaafnu? Beekaan lafa guutee lakkii gowwaan taanu, nasihaadhaanaaf beeki kanaas itti dhaamnu, eeggataa deemnu fikraadha waliini maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Ni kajeella Rabbiin waahidu samadu, nama gaarii taane addunyaa fayyadu, hundaaf khayrii oollee namni ittiin gammadu. Rabbiin nun taasisin nama haala badu, ummata hinaaffaa namtu walii yaadu, nama hir'ina qofaa walirra barbaadu. Nusitti baqannaa Rabbi yaa samadu, guyyattii qiyaamaa gaafa guyyaa jabdu, gaafa taakkuu tokko qofa ol fagaattu aduun, isiitu asa deema namuu quba qabdu. Harruma waliif himna waan nama fayyadu, hojiin keenya akka taatu hojii bu'aa qabdu, ummata jannatatti bor waliin gammadu nu taasis yaa Rabbi yaa dhal arshil majiid. Yaa namni aqlee qabdu qophaa'e ifaanii maqaan kee ol taanaanii. Salaamtaan goosinaa fageessu yaa jamaa, assalaamu alaykum yaa ayyuhal umma. Silas addunyaan kun meeqa jijjiirama, karaan haqiiqaadhaa yoomuu rakkoodhuma. Duris har'as borus yoomiyyuu akkasuma, wamti Rabbiin fide hundinuu gaaruma. Sinirraa callisuu dadhabee gonkumaa, utuun roobuu beekuun qacacee gunguma. Yaa obboleewwan kiyya, dubbiin akkasuma, biyyaa wajjin dhukkubsachuun gaariidhuma. Duraan dubbatanii ergamaan dhuguma. Zabana boodaa waan akkasiit argama, wamti dhugaa ta'e ni kijibsiifama. Namni haqqii dubbatu hundinuu yakkama, amriin hundi faallaadha, kijibaa dhugooma. Khaa'in amanamee amanamaan shakkama, ilmiin wallaalamee wallaalli beekama. Akkas ta'e dubbiin, yaa jamaa Islaamaa, gaaf tokkon fayyamaa dawaan argamnaanii maqaan kee ol taanaanii. Nu jalaa owwaadhu Rabbi, yaa Ilaahii, keessa yaada keenya ummataan nu gahe. Yaa Khaaliqa ardii, yaa Gooftaa samaayee, jechattiin si kadhannu afaan keenya kaa'e. Humnaa mala hin qabnu, ati humna nuu ta'e. Zallamamne, yaa Rabbi, mala nuu dhahe. Boonyee sitti mannaa, ati nuu dhagaye. Maaluu quba qabdaa, ati nurraa dhahe. Ilaahii, Ilaahii, Allahu Rahmaanii, maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaanii, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaanii, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Yoo Khaaliqni keenya hamtuu nurraa qabe, gaaf tokko dubbannaa waan afaan nu qabe. Inni dandahaadha, takka maal dadhabe? Yaa qubsuma nama bakka dhaqu dhabe, yaa jabeessaa qalbii nama hamleen jabe. Namni si qabaannaan yoom takka waa dhabe? Yaa gammachuu nama karaa kan kee qabe, ni sabbara rakkoon fedhe yoo isa qabe. Yaa badeessa nama haqqii keerraa dhabe, nafsi ofii zallamee karaan taane qabe. Jallataan jallisaan duris meeqa cabe? Aqiidaa Islaamaa kan diiguu dadhabe, ofiifitti cabe kan jiru seenaanii maqaan kee ol taanaanii. Hammam turuu waaruu akeekni daddabaa, biyyattiin duniyaa kun yeroon si gabaaba. Hundinuun buqqa'aan ga'an jajjabaan, kan Khaaliqaa malee kamilleen dadhabaa. Harruma bookkisee fakkaatus jajjaba, fakkaatee fakkeessus booddeen numa jabaa. Inni hin banne, inni hin jabne Rabbiin qofa jabaan. Isa qofa jabaadha, isa qofa qaba. Namni harka baasee hin shuumne sagalee wayyaba. Mootummaa shaaramuutti hin qabne harkaa qaba. Awwala akhiraa maal tarkatti qaba? Hundaa quba qaba, shakkitu siinsaanni maqaan kee ol taanaanii. Yaa kan badii keenya hundumaa agartuu, boonyee sitti mannaa irra nuun dabartu. Nafsiin keenya akkan taane kan boraazabamtu, kan karaarraa mayitu utuu dhugaa agartu. Yaa Rahmaan, qalbii keenya imaanaan nuun jiiftu, akkasii waan ati dhowwite hunda dhiiftu. Sheexaannin siif jennee silaa namaan ciiftu. Yaa kan duniyaa akhiraa nama qanansiiftu, rahmanni kee bal'aadha, yaa Rabbi, nuun dhiiftu. Bornuun qanansiiftu jannata keetiin maqaan kee ol taanaanii. Amma kanattaan seenaa sahaabotaa dubbachuudhaa deemaa, naa dhageessuu laata? Wamtan deddeebisuuf seenaa rijaalotaa, hammuma dhageenyuun qalbiin nu dheebotaa. Adada himamuun namni waa hubata. Wallaalaa fi beekaa hin qabu sheekota, xinnaa guddaan jedhu barsiisaaf barata. Hunda gammachiisaa wahirraa fudhata. Ragaa taasifataa deemsa karaa diinii maqaan kee ol taanaanii. Achi tarkaanfannaa bakka dhaquu baane, gargaarsi Rabbichaa takka anarraa hin jenne. Seenaa sahaabotaa himuu waan hin hafne, erga dhaggeeffanne khayrii irraa fudhanne. Seenaa dheera Rabbii maafan hin dubbanne? Diini Islaamaa kanaan har'a kabajamne, waan jarri ta'aame har'a dandamanne. Ammayyummaa Islaamaa jaraan badhaafamne, waan jarri keessa ture har'a yoo hubanne, waan keessaa bahama jechuutti hin yaadamne. Gargaarsa Rabbiitiin wanti hin danda'amne hin jiru yoo beeyne. Tole yaa ikhwaanii, maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Waan nabiin barsiisan jarata garsiisa, jara irratti ilaallanna imaanaaf ikhlaasa, akkattiin waa bulchan jireenya siyaasa. Nama dubbiin galeef ajab gaarummaasa, itti deddeebi'uun koo yaa jama obboleessa. Waan taamuu qabu jararraa dhageessa, akkatti jenneta jaarratan kaleessa. Baruun barsiisuun maaliifuu ba'eessa? Kanaaf qalamni koo waan jaraa barreessa. Hamma Rabbiin na teessise duniyaa keessa, silaa dhuman qabu hinuman barreessa. Bakkan gufadhetti waliif naa sirreessa, yoo Rabbii koo kadhe numa naa mirgeessa. Yaa Rabbii, gargaarsa kee narraan kutinii, maqaan kee ol taanaanii. Baallamni koo gahee achiin isin geessa, ammallee hin fagaanne dirree Badrii keessa. Bakkan dhaabbadheerraa fufachuun ba'eessa. Seenaatu wal fuudhee achi nu deebisa, bira dabarfachuu feessa nu deemsisa. Xiqqoorraa odeesseen achi isin deebisa. Bakkuma kanarraa waa isinii odeessa, waan dur lafa kanatti hojjetame keessa. Badril Kubraa booda gaaf guyyaa sadeessa, nabiif sahaabonni deeman achi keessa. Deebi'an Madiinatti gammachuu odeessa. Alhamdulillaahi, yaa Rabbiin dandeessa. Barri sun hijiraa booda waggaa lameessa. Dhufee Islaama tahee ummanni baay'eensa, kanaan dabalamee gammachuun kaleessa. Tunni nabiyyichaa injifannoo galmeessa, isatu hogeessa gooftichi guddaanii, maqaan kee ol taanaanii. Jamaan mushrikootaa faffaca'ee dhume, erguma lolli sun gahee xumurame. Ashaddoonni jaraa gaafa sana dhume, jarrafis akkatti deebi'an dhabame. Hijuma maaliitiin Makkatti galume? Jarri kanaan baane amri jijjiirame, mataa jara cabee kanaaf yaadda'ame. Dhuma jara hakkitti mawwallaalame, utuu Makkaan seeniin karaarra turame. Ummanni faffaca'ee walitti qabame, gallee maala jennu jechuun mari'atame. Akkuma gurguddaan 70ni dhume, ammas 70ni fayyaa booji'ame. Maala jedhanume kanaaf qaanfatanii, maqaan kee ol taanaanii. Gadda kana hunda himuuf rakkatame, Haythamaan kan jedhan dhaquuf filatame. Jarri karaa teenyaan isatu ergame, dhaqeeyyuu jalqabe Makkaan keessa deeme. Utbaan, Sheeybaan, Umayyaan du'an jedhee hime. Gandi tokko faan nammeeqa jalaa dhume? Makka gadda qofa ta'ee maraatame. Achumaan awaajiin ummataa labsame, nam tokko akkan boonye jechuudhaan dhowwame. Gadda liqimsanii taa'uun dadhabame. Nam tokko kan ilmaan afur jalaa dhume garaa hidhatee taa'ee boo'icha dhowwame. Keessaan gubatame falli dhabamnaani, maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Ahwaala Madiinaatti immoo yoo deebinu, jedhan Yahuudonni, mee akkam taanu? Kottaa walii gallee mala habaafannu, jara amanuu wajjin Islaama haa taanu. Afaaniin fakkeessina, garaan hin amannu. Yoo akkas goone malee yaada jaraan beeynu, amanneerra jennee jara keessaa seennu. Achi Rasuulatti beeksise Rabbiinu, jarri 300 kan taarikaan beeynu. Gariin jaraa jedhan, lakkii, kanan taanu, Badritti injifatan jennee waan sodaannu. Yoo hoguma lolaa kanuma nu beeynu, lollee dhabamsiifnee ofirraa kaafnu. Banii Qaynuqaadhaa kan akkas jedheeni, maqaan kee ol taanaanii. Gaafa duraa garuu walii galteedhaani Rasuulaaf muumintoota Madiinaa waliin gaafa hijraatii qabee jiraataa turani. Sharrii jaraa dirreen baafne dhoysaadhaani, Banii Qaynuqa'as ta'e kan biraa waliin meeshaa waraanaa tolchuudhaan beekamanii, lola Badrii booda yaa'ii barbaadanii, Qurayshii moohamuun jara aarsinaani, Rasuulli gaafatan dubbii dhagahanii, "Yaa ma'shara Yahuud, maaf ahdii diigdanii?" jennaan akkas jedhan Nabiin Rabbiitiin. Lollati Qureyshii waan beeynee wajjin injifatte dhugaa sitti hin fakkaatini, goota keenya hin beeytu waan takkaan arginiif loluma labsanii jechuudha ma'naani, maqaan kee ol taanaani. Nabiin achii deeman kana dhaga'anii, ammas Yahuudonni dubbii barbaadanii lola banuu fedhan. Karaa adda addaatiin dubartii sahabaa tokko kan jirtu hijaabaan magaalaa Qaynuqaa haajaadhaaf dhaynaani, hijaaba isiin uffatte fuularraa fuudhanii dhagaan mu'mintoonni isiin iyyinaani, Qaynuqaa guutuutti waraanaan marsanii, jarra akkana duraan dhaaddataa turanii sodaa qalbiitti naqe gooftichi guddaan, hin bahanuun galanu gandatti hidhamanii. Abdallaa ibnu Saluul munaafiqni suni kan garaan kaafiraa amane afaaniin dhufe akkana jedheen Nabii Rabbiitiin, "Anaaf jecha dhiisii na jalaan fixini, jarrinis murtii kee siifa fudhatanii." Jennaan nabiyyichi murtii dabarsanii, "Meeshaa keessan fudhaa biyya gadhiiftanii." Gaafas godaananii Shaamitti galanii, akka jarri Shaamiin gahee qubateeni ofiif jala dhaqee gooftichi guddaan gurguddaan jajjabaan jajallaa isaanii dhukkubatti buusee achitti dhumanii hin turre achumaanii, qudraa Rabbiitiin, maqaan kee ol taanaanii. Kana asiin geenye Makkatti deebina, jarri Makkaa taa'uu dadhaban alana, "Maqaan keenya cabee akkam keenya taana?" jedheen abbaan Sufyaan. "Kottaa akkana goona, dhokannee dukkanaa Madiinatti yaana, wareegama xiqqoo waan jabaa hojjenna, munaafiqa keessaa saahiboota qabna, nama 200 fuudhee karaa buunaan." Yasribiin gahanii sodaatan alana, ansaarota lama ajjeesan dukkanaan, tamrii jijjigsanii dhiisanii baqannaan, sahaabonni dhaga'anii faana buunaan, bassoo galaa fidan dhiisanii baqannaan, Ghazwaa Bassoo jedhamte maqaan lola sanaa. Karaa dheeraa sanaa harcaasaa fiinaanii, maqaan kee ol taanaanii. Jamaan Qureeshotaa jarrafan Badrirraa, kaan hin booji'ame, kaan dhume jararraa, akka taan dhabanii guggubatee garaan, al tokkoon dhabaman manguddootiin jaraa. Namni ahlii keessaa hin qabne maaltu jira? Hattaa fuudhachuu hin dandeenye reefka jara, kanafis boojuudhaan harka Islaamaa jira. Shirrii wahii yaadan Uhudiin durarraa, "Muhammadiin kaafnaa" jedhan ardumarraa, milkii dhaban maleetti jiru durirra. Amma sifa baasee Rabbiin shirrii jara, Umayr ibnu Wahbii jennaan tokko jira, ilma booji'amee harka Islaamaa jira. Safwaan ibnu Umayyaa abbaa duhee jira. Dhagaa dubbii jara kan jidduu lamaanii, maqaan kee ol taanaanii. Nam lama dhaqanii ta'an Kaabaa biraa, "Rasuula ajjeesuuf barbaaddatan karaa," jedheen Umayr. "Kanaaf rakkoon maaltu jira? Maalan godha? Liqii namaan narra jira, ilmaan koos kan of hin dandeenyetu jira," jedheen Safwaan. "Horiin harka keenya jira, idaa kees ilmaan kee sanatu si jira, ergasiif mijaaheen hunda barsin carraa." Dhaqee du'e ajjeesuuf murteeffate gara seeyfii isaa qaratee Umayr bu'e karaa. Gaafa inni Madiinaan gahu dhihee jira, sahaabonni gariin ta'anii wal bira dubbataa turanii fadlii Khaaliqaarraa. Umar ibnul Khattaab arge hunda dura, dafee gahee biraa qabe shakkiidhaani, maqaan kee ol taanaanii. Umar ibnul Khattaab Rasuulatti fide, seefii isaatii wajjin isa walitti hidhe, qorachuu jalqabee amansiisuu yaade. Jedheen, "Aduwwallah, maaltu asi fide? Ilma nasii qabaan baafachuu barbaade, Badritti boojiitan," jedhee sobee gadde. Yaada dhufeef dhoysee mijeeffachuu yaade. Meeshaa waraanaa qaba Makkaa baatee fide, hin beekamu se'eerra taa'e qadaade, hunda himuuf taa'u waan inni barbaade. Kaydiin inni yaade jalaa fashollooni, maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. سيد العالمين أشرف الكرمان ofimi jedhanii yookaan nasi hima, qoratanii dhaban himuu dide wamaayee. Dubbiin kee hundi sobaa, himisa dhuguma ergatimuu diddee dhagayna si hima. Kacbaa bira teessanii isin namni lamaan Badritti akka cabdan dubbadda walumaan. Ati narra jiraaf jette liqiin nama Muhammad ajjeesuuf silaa yeroon amma. Safwaan Ibnu Mayyaa siin jedhe abshiruma, kun natti xiqqoodhaan akka fala hundumaa. Horiin koo yoomumaaf yoo kanaan ta'ini maqaan kee ol taanaanii. Warraaf ilmaan keetiif hin yaaddahin wammaa, iccitiidhaa jabeesse jidduu keenya lamaan. Muhammadiif natu jira jetteen dhufne amma, atoo kanaaf dhuftee maal nu sobda amma? Dubbiin kun Umayritti ta'e ajiibuma, nu lamaan malee hin jiru kan hime maaluma. Ati ergamaa Rabbii tahuun kee dhuguma, wamtati nu gorsaa turte yaqeenuma. Shahaadaa qabate amanee achumaan milkeessuudhaaf deema dubbittiin gaaruma. Qajeelche mootichi gooftaan ardiif samaa, bareechaan Rabbumaa Allahu Rahmaani maqaan kee ol taanaanii. Safuwaan garuu Madiinatti ergatee kaanani Makkaan keessa deemee jedha ummataani: "Abshiraa, oduu gaarii dhagahuuf teessanii, gadda bara meeqaa har'a furamtanii." Booda aaree maraatee dubbiin fashallaani, Umayr ibnu Wahabii Islaama taanaani. Safwaan kana wamte maraachu maalinni haaloo baafachuu fedha karuma fedheeni. Abbaan isaa Badritti qillee ciniinnaani, Umayyaa ibnu Khalaf abbayyoo Safwaani, boolla tokkotti naqan Sayyidul Amiini. Abaaranii turan nam 7 duraani, gaafa Makkaan turan utuun godaanini. Isaan daawaa goonaan jarri azabnaani maqaan kee ol taanaanii. Sababni jarri gaafa sabaaramaniif, gaaf tokko Rasuulli utuu salaatanii nam 7 ta'anii itti mari'atanii, yeroo isaan sujuudiidhaaf gadi bu'anii dilluu gaalaa morma isaanii irra keenyaani. Akhnas ibnu Shurayqi jedhama inni kaa'e kun, kan Rabbiin arrabsee bifa adda addaatiin. Dhaabbatanii kolfuu itti wal ga'anii, jararra jiraatu dallansuun Rahmaanii. Booda dhuftee irraa fuute Faaxumaanii. Salaata fixanii harka ol qabanii "اللهم عليك بقريش" jedhanii, jara torban sana maqaadhaan waamanii. Torbanuu gaafuma Badrii san dhumanii. Gaafas reefka jaraa walitti qabanii akkana jedhanii irra dhaabbatanii: "Anaaf baallafni goonaa guute Rahmaanii, argattammoo jedhan waan hojii keessanii." Sayyidina Umar isaan gaafatanii: "Du'aan tortoraan maal dhagaa jettanii? Yaa ergamaa Rabbii, maal haasofsiiftanii?" jedhan. Ni dhagahuu deebii dadhabanii. Har'arramni jaraa jalaa hidhamnaanii maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Asirraan fufadha seenaa koo duraanii, ghazwaa Banii Suleymitti bobbaanii Madiinaa weeraruuf jarri barbaannaani. Nabiin dubbii jaraa kana dhagaanii, utuu jarri dhufin nu dhaga jedhani, Madiinatti Sabaah ibnu Curfuxaa dhiisanii. Lola Badrii booda utuu Uhud hin ga'ini, hijiraa waggaa 2 Shawwaal keessa kuni, hoogganaa waraanaa ofuma isaani. Yeroo isaan bakka Khadri jedhamtu ga'anii, jaratti hin baqattee badde bakka sanii dhiiftee biraa yaate. Gaala 500 sahaabotaaf qoodan Nabiyyul Amiini, dhiisanii deebi'an jarri godaannaanii maqaan kee ol taanaanii. Booda lola Badrii wanti hojjetanii, Kaab ibnu Ashrafitti du'a murteessanii. Akkaataa inni itti du'e himeera duraanii, ergamaa Rabbichaa cabse arrabaani, ajjeesan ajjeesuun dirqama taanaani, kaanatti aansanii ghazwatu bahraani ofiif bobba'anii rasuulul amiini. Nama 300 fuudhanii deemanii, hijraa waggaa sadaffaati kun ta'uuni, jimaadul aakhiriin achuma turanii. Mushrikoonni baharaan dhiifte adeemnaani, duraan jarri waamnaan dhaqan baallamaani, dhiisanii deebi'an lolli sun hafnaani maqaan keeltananii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Makkaan keessaa qophii jabaarra turame, haaloo Badrii baafachuudhaaf ol kaa'ame. Yeroon nigdii jaraa keenyaan dheereffame, Shaam dhaqanii galuu jecha tursiifame, karaan Madiinarraan Shaam dhaqu dhiifame. Sodaa jecha Iraaq irra naanna'ame, Safwaan ibnu Umayyaa irratti shuumame. Namni karaa beekus horiidhaan bitame, sochiin jaraa Rasuula Rabbiitti himame. Guyyaa sana hojiin gaariin hojjetame, sariyyatu Zayd ibn Haaris duulame, Rasuulli isa erginaan duula fuudhee deeme. Dura bu'ee dhaqee qophiidhaan eegame, meeshaan Qureeshotaa akkanaan marfame. Tokko kan hin hafin hundinuu qabame, jarri abbootii meeshaa hundi gatee deeme. Namtichi karaa agarsiisus booji'ame, kanarraa faayidaa guddaatu argame. Dirhama 100,000 oltu booji'ame, injifannoon Badrii ammas dabalame. Badritti jara dhume har'a horiitu argame. Aarii kana lolli Uhud qophaa'ame, garaatu waadame karuma hundaani maqaan kee ol taanaanii. Bakka kana kan hin dubbachuudhaa bahe, amma kunoo dhufee dirree Uhud ga'e. Waa'ee Uhud kana kan hin dur haasa'e, asiif achi fiigeen tasa waliin dhahe, waliin mammakamaa wayiinatti ta'e. Kanaafuu deebisuun dirqama ta'e, ifa sinii galchuuf ammuman danda'e. Badriin booda laalaan Qureeshii irra ga'e. Garaan guggubatee keessi dirmammaa'ee, Uhudiif qophaa'an haaloon dachaa ta'e. Namni jajjabaan waamamee wal ga'e, horiin jaraa gaafa Badriin ajaa'iba'e. Kan abbaan Sufiyaan fuudhee Makkaan gahe, hundinuu gumaata lola Uhud ta'e. Waashiyyiin filame Hamzaadhaaf qophaa'e, baada lolli Badrii waggaan isaa ga'e, gumiin barbaachisaan hundi wal qixxaa'e. Ajajaan mushrikaa abbaan Sufiyaan ka'e, waraana qajeelchee laaleerra naanna'e. Nama 3000 fuudhee karaa bu'ee, sirbaa fi dhiichisaa bookkisaa gayyaa'e. Abhaa bakka jedhamtu wayita dhaqee ga'e, waraanni gattaa'e haajaan argamnaani maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kee ol taanaanii. Raajiin mushrikoota kitaabni yoo himu, dhugumaan fakkaatu yeroo dubbatamu, hojiin jaahiliyyaa waan ajaa'ibamu. Yaanni jaraa tokkuma waliin gatu, yoo bu'u dhaqanii gahan bakka bu'aa jedhamu. Qabrii haadha Rasuulaa bira yoo ga'amu, waraanatti himamee akka qubatamu. Hindiin jette namni walitti qabamu, qabriin haadha Muhammad akkanaa qotamu. Lafeen Aaminaadhaa dirreetta baafamu, fuula koo duratti naafa caccabsamu. Irratti sirbamee naafa geeraramu, abbaan Sufiyaan dide kun hin taasifamu. Kana gochuudhaan maal faayidaan argamu? Takkaa du'aa qabriitiin waliin lolamu, lafee durdu'e irratti har'an geeraramu. Mee ilaalaa namuu, raajii miti kuni maqaan kee ol taanaanii. Raajiin mushrikoota kitaabni yoo himu, dhuguman fakkaatu yeroo dubbatamu, hojiin jaahiliyaa waan ajaa'ibamu. Yaadni jaraa tokkuma waliin gatu yoomu. Dhaqanii gahan bakka Buhaa jedhamu, qabrii haadha Rasuulaa bira yoo gahamu, waraanatti himame akka qubatamu. Hindiin jette namni walitti qabamu, qabrii haadha Muhammad akkanaa qotamu, lafeen Aaminaadhaa dirreetta baafamu, fuula koo duratti naafa caccabsamu, irratti sirbamee naafa geeraramu. Abbaan Sufyaan didee kun hin taasifamu. Kana gochuudhaan maal faayidaan argamu? Takkaa duhaa qabriitiin walin lolamu, lafee durdu'e irratti har'an geeraramu. Mee ilaalaa namuu, raajii miti kuni maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Raajiin mushrikootaa kitaabni yoo himu, dhuguman fakkaatu yeroo dubbatamu. Hojiin jaahiliyyaa waan ajaa'ibamu, yaadni jaraa tokkuma waliin gatu yoomu. Dhaqanii gahan bakka Bu'aa jedhamu, qabrii haadha Rasuulaa bira yoo ga'amu, waraanatti himame akka qubatamu. Hindiin jette namni walitti qabamu, qabriin haadha Muhammad akkanaa qotamu, lafeen Aaminaadhaa dirreetta baafamu, fuula koo duratti naafa caccabsamu, irratti sirbamee naafa geeraramu. Abbaan Sufyaan dide kun hin taasifamu. Kana gochuudhaan maal faayidaan argamu? Takkaa duhaa qabriitiin walin lolamu, lafee durdu'e irratti har'an geeraramu. Mee ilaalaa namuu, raajii miti kuni maqaan kee ol taanaanii. Ahwaala Madiinaa irraa ammoo yoo nu deesse, qophiin jaraa qaata nabiin bira geesse. Abbaas ibnu Abdul Muxalib xalayaa barreesse, utuu jarrin bahin dhaameefi jabeesse. Sahabaan tokko halkanii guyyaa deeme geesse, karaan dheerinni yoom jara addaan fageesse. Ergamaan Rabbiitis achiin of qopheesse, naannoo Madiinaatiif waardiyyaa qindeesse, akka diqqan dhufne eegumsa jabeesse. Hundi sahaabotaa dafee wal gurmeesse, Rasuulli daddafee walgahii gaggeesse, asa dhufan jechuu yaadatti dhiyeesse, caalaan itti dhaynaa jechuutti murteesse. Yaadicha dhugoomse deemu murtoofnaani maqaan kee ol taanaanii. Gaafa sana halkan ashraf alkuramaan, Allahumma salli wa sallim tasliimaa, hirriba rafanii arganii manaaman, mana isaanii keessaa loon tokko qalama, ammas gara seeyfii isaaniitu cabsama, isaantu jubbaadhaan maramee dhoyfama. Kana arganii ka'an jumaa ganama, manaamni hambihaa waayeedha siluma. Maatii isaanii keessaa tokko tajjeeffama, saabota isaaniitu jalaa miidhama jedhanii kanatti hiikkatan ofuma. Hamzaa jalaa du'ee dubbittiin dhuguma. Gaafas guyyaan gahee leenca fakkii namaa, sahaabonni isaaniis ta'an akkasuma. Rabbiin beeksisee jira waan ta'u hundumaa, dubbiin qadarumaa murtaa'ee duraanii maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Nabiyyichi Rabbii Muhammad Amiini uffata waraanaa sibiilaa qabanii uffatanii jiran qophii jabaadhaani. Gootas gootomsaadhas maalillee dhufnaani, namni gootomuu barbaadu dhugumaani. Isaan faana deemuudha jedhe Aliyyiini, jumaa salaachisuuf minbarii baani. Yoo Rabbiin nuun fedhee numa injifattani, achittis asittis keenya husnayayni. Nasrii lamaanitti waa tokkon dhabdani, yoo itti shahiiddan banaadha jennanni. Hundinuu qophiidhaan achuma bulani, ganama sanbataa xinnaa bariinaani jeeshii ramadanii qoodan adda addaani maqaan kee ol taananii. Duula addaan qooduu mala tahuu barii, ajajatti beekan Sayyidil Mukhtaari, muraasa muraasaan qoodamee gargarii, kanaaf kophaatti baafame muhaajirri. Amiira taasisan Mus'ab ibn Umayri, ansaaronnis lamatti qoodame gargarii. Aws irratti shooman Usayd ibnu Zeydi, ajajaan Khazraj Khabbaab ibnu Munziri, mirgaaf bitaa jidduu dudduubbaaf fuuldurri ajajaanni mirgaa Munzir ibnu Amri, gara bitaatiin Sayyidii Zubeeri Miqdaad ibnu Aswad jedhameen gargaari. Qoqophoofte dhiirri yeroon dhihaannaani maqaan kee ol taanaani. Munaafiqni gaafas jaraa wajjin bahee nama 300 Uhuditti yaa'e. Abdallah ibnu Saluul abbaa miilaa ta'ee amaneetii miti fakkeessuudhaaf ka'ee waan ergamaan Rabbii jaran beeyne se'e. Waa'ee jaraa Rabbiin kaata isaaniin ga'e. Sharriin jarri yaadee gaafas dirree ba'e. Waytuma waraanni jalqabamuu ka'e hundi munaafiqaa of booda deebi'e. Lakkoofsi muslimaa duraan 1000 ga'e, munaafiqni yaanaan 700 ta'e. Awwaluma wamti jarri yaadee baheef hamlee mu'mintootaa cabsuudhaaf ol ga'e. Mushrikoota Qureeyshiitiif cidha ta'e. 300 yaa'ee dhiisee deebinaani maqaan kee ol taanaani. Ansaarota keessaa min ahlil Madiinaa goota jabaa maqaan isaa Abuu Dujaanaa mallattoodha qabaa lola deemuu kaanaan amaamaa isaa diimaadha mallattoon isaa kana nama hunda beekaa lamuun taa'u kanaan goota mudhii ribuu akka faarsu seenaan jaalallee Rasuulaati baay'ee isaan itti aanaa isaanis ni jaallatu sochii isaa kana. Seyfii tokko baasan Rasuula mubiina. Mee eenyuutu haqqii isaa guuta isaafan kenna? Umar ibnul Khaxxaab na fudhata jennaan. Aliyyiiniif Zubayr ana ana jennaan jedhe Abuu Dujaanaan dura waa gaafannaan. Haqqiin seyfichaa maali nabiyyichaan jennaan. Mormaa duwwee Rabbii ciruudha isaan jennaan. Insha Allah na guuta naa kennaan ni jennaan. Achiin itti kennaan dubbitti yaqiini. Maqaan kee ol taanaani. Faaruun keeti Rabbee Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Faaruun keeti Rabbee Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaani. Mushrikoonni dhufan dirree Uhuditti 3000 dhufee bakkee Uhuditti. Haati manaa jaraa baay'ee wajjin jirti gaafas wamti jarri fidaniif dubarti. Dhiirri qaanfatee akka loluuf fuulduratti akka tokkoon jaraa hin jenne duubatti lolchiiftee cunqursuuf gara fuulduraatti. Akka jarri ajjeesee yookaan du'utti shi'rii nama kakaasu jedhaa booda deemti. In tuqbiluu nu'aaniq wa nufrishu namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa ghayra waamiq. Wayhaa banii abdiddaar wayhaa humaatal adbar darban bikulli battar. Akkas akkas jedhaa duraa duuba deemti har'a wal arginaa dhiirummaan asitti. Yoo baqattan lamuun deebinu walitti hamma gumaa abbootii keenyaa baaftanutti. Hamma dhiiga obbolaa keenyaa dhiiyxanutti akkas jettee shaaraa dudduubbarra deemti. Hindiin bintu Utbaa arbanyaan dubarti lola keessa fiiydee lallabdi hundatti amma Hamzaan du'e aara galfattutti. Abbaasii Hamzaatu ajjeese Badritti Utbaatu abbaadha Waliid tiruusiiti. Wasiila sii Sheeybaan dhuman gaaf tokkitti aarii sii baafachuudhaaf akkas godhatti. Hamma xumuraatti jarumaa waliin maqaan kee ol taanaanii. Mushrikoonni jedhan wal ha mari'annu akkas waliin jedhan dura lolan seennu. Jamaan Muhammad kana addaan ha qoqqoonnu ansaarotaan jedhan nu isin hin barbaannu. Nuti isinii wajjin lola tokko hin qabnu aalii keenya Makkaati kan nuti barbaannu. Jara malee isiniin wal mufachuu hin feenu jennaan ansaaronni nuti addaan hin baanu. Nuti obboleewwanii gargar hin qoodamnu waan jaratti dhufe nutis biraa hin hafnu. Hattaa jara hambifnee nuti ofii ha dhumnu keenya lachuu gammachuudhaa tokko hin dhabnu. Shahiinu jennata kan nuti barbaannu jiraannus nasriidha yoo waan injifannu dhangaa tokko hin dhabnu kan biyya lamaanii. Maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbee Allahu Rahmaanii nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Akeeka obbolummaadhaan jaaramee jiru. Womti dhufee addaan jara baasu hin jiru. Maaluu jidduu seenee addaan hin cicciru. Qabeenyaaf dhabeenyi walitti hin jijjiiru. Ummata Rabbiif jecha irbuu seenee jiru. Kan amrii Rabbii irratti wal jala hiriiru. Barsiisaa tolanii Mustafa al-Mukhtaaru laga Quraana irraa obaasanii jiru. Jarrinis dhuganii dheebuu bahaniiru. Malee baadhatanii dheebochuun hin jiru. Biftaddaan hin baasu wal faana hiriiru. Addunyaa diigamte kan deebisee jaaru. Jara akkasiiti kan nizaama jijjiiru. Obbolaa akkasii malee haqqeen hin diriiru. Wamti ansaaraa muhaajira jidduu jiru. Haqiiqaa obbolummaa kana malee hin jiru. Milkaahanii jiru fi duniyaa waddiini. Maqaan kee ol taanaanii. Waraanni dhaabbatee wallaala fuulletti, Rasuulli ramadan hundaa bakka isaatti. Tabba tokko jirti mijuu qubsumaati, kan jedhan maqaasee Jabalurrumaati. Isii tahuu deemaa sababa dhumaati. Nabiin nam 50 tabba san gubbaatti filanii kaayyatan abbootii xiyyaati. Abdallaa ibnu Jubeer shooman jararratti. Rasuul amrii jabaa kennanii jaratti, yoo nu maaluu taanee dhumne dirree irratti, yookaan jaraariinee galchinee biyyatti, akkasirraan kaanee jabduudha bakkattiin lolli jalqabamuuf wallaale fuulleetti hin arguu duratti gamaa gamanaani maqaan kee ol taanaanii. Nigdiin jalqabamuuf dhaabbate wal biraa. Mushrikichi tokko bahe fuula duraa, boonaasa deemee Qureeshota bira. Abu Xalaat al-Abdarii ashaddii kaafira, qaama jabaa qabaa dhaabbiin isaa dheera. Dhugumaan gootummaadhaan beekama durirraa. Luynoomus gootomus maal baasa kaafira. Yoo ajjeesee duhee kan isaa khasaara. Isa mubaarazaa bahe awwalarraa. Eenyutu na abbaa jedhe Islaamarraa, bookkisee dhaaddate raajiin keessanarraa. Nam tokkotti hin baane ijaan laale duraa. Zubeer gadi bahee leenci muhaajira, kaabbaa waraanaa guutuu uffatee jira. Xalaata Labdariin hin buune gaalarraa. Zubeer xiyyaan diree fonqolchee achirraa. Lafatti irraa muree fuudhe mataasaarra. Rasuulli hawaariyyii koo jedhan gaafasirraa. Milkoofnaan durarraa takbiiraa jedhanii maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Jalqabee magaalaa walitti baname, hooggantoonni jaraa walarra dhume. Waraanni guutuutti yoowwe gadhiifame, alaabaa mushrikaa jarri baatu dhume, 11 gahee namni ajjeefame. Ilmaan abbaa tokkoo jaha galaafatame, tokko Habashaadha Sawaab kan jedhame. Magaalaan howwitee amriin jijjiirame. Abaa Dujaanaaf Hamzaan fuulduratti adeeme, dura mushrikoota irratti jabaatame, yeroo tokkoof kuffaarri baqachuuf dirqame. Hin turre amriin jabaan Islaamatti argame, waraana Khaalidiin duubarraan marfame. Dubbii jijjiirame amriin diigamnaani maqaan kee ol taanaani. Miidhaan jabaan gahee saffii Islaamaarraa, nam 50 nabiin kaa'antu bakkarra. Akka xiyyaan eegan waan dhufu boodarra, waraanni howwinaan gama lachuutirra. Baqachuu jalqabnaan jamaan mushrikaarra, achumaan jarri kaa'amanii tabbarra. Mushrikoonni caban maal eegnaa sirraa, fiiynee dhaqqabannee boojuu fudhannarra jedhanii deemanii dhiisanii bakkarra. Namni 41 didee bu'e achirraa, nama 9 qofatu hin ka'in bakkarraa. Khaaliq kan argatee itti dhufe boodarraa, jidduutti galfatan fuulduraa duubarraa. Lamoo maaltu jira duwwaadha dubbeeni maqaan kee ol taanaanii. Yaanni Khaalid bahee boyta kana toleef. Bakki gadhiifamuu dhaabbatee ilaalee, tabba jala marsee duubaan gadi gale. Muslimoota salgan achumatti qalee. Sahaabonni duraan fuuldura qajeelee, dudduubaan marfamuu garagalee ilaale. Dhumuu malee garatti goru wallaale. Fuulduraa dudduubaan ta'an akka malee, gariin mala dhabee keessaa fiiguu malee. Ibliis kana keessa ol fuudhee sagale, Islaama fakkaatee waame jecha tole. Deebihaanni jennaan biyyi jedheen tole, biyyi dhugaa se'ee obbooda garagale, garii wal waraanee addaa wal wallaale. Musaab nabiin fakkaata baay'ee hamma malee, Ibnu Qamiyaan ajjeesee gammadee xalale. Nabii Rabbii se'ee asii fachu taale, Muhammad du'e jedhee ardiin itti tole. Dubbiin booda galeef nagaa ta'uun isaanii, maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbee Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbee Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Wayita kana keessa Hamzaan waraaname, Waashiyyiin kan eeboo darbachuun beekame. Hamzaan leenca Rabbii os galaafatame, Waashiyyiin ajjeese gabrummaa baafame. Duraanuu kanumaaf filatamee deeme, ergaa manee boodaa ofumaaf nu hime. Anas ibnu Nadrii jijjiramee dhume, kun abalu jechuutti illee wallaalame, obboleettiin dhufee isa ta'uu hime. Bakka 83 waraaname, meeqa waraane laata ajaa'ibaa meeme. Mallattoo qeensa isaatiin addaan barame, bakka dhaquu deemuu dura bu'ee hime. Yaa urgaa jennataa jedhaa dura deeme, kanatti of wallaalee cicciteetti dhume. Utuu lubbuun jiru Rabbiin itti arjoome, Muhammad du'e jechuun karaatti itti himame. Maal ta'a yoon isaanii wajjin dhabame jedhe, kootis guyyaan dhumeen fedhu booda isaanii, maqaan kee ol taanaanii. Ajaboyta kana wanti ta'u ta'ee, eega Hamzaan Asadullaa qadaan isaa ga'e, namtichi waraanee ciibsee lafaan ga'e, sahaabonni isaaniif gubatee wal ga'e. Sayyidu Shuhadaa jedhamee mogga'e, nama baay'ee wajji wareegama ta'e, achi tarkaanfate kan jannataa ta'e. Shayxaanni zaahira dhufee keessa ga'e, gammade gammachuu haajaan isaa ba'e, nabiin du'an jechuunis oduun faca'e. Caalaan sahaabotaa dubbii dhugaase, kaan nuti sinamnu jedhee keessa ga'e. Baay'een namaa yoo as wareegama ta'e, kaan gara wallaalee akkan taane ta'e, hunduma dhama'ee dubbiin jabaannaani, maqaan kee ol taanaanii. Booda waammatanii an jira yaa biyyaa, akkana jedhanii nabiin Rabbii kiyya. Tabbatti ol bahanii sagaleen ittiyya, yaa gabroota Rabbii, ilayya ilayya. Ayyuhal mu'minuuna, kottaa gara kiyyaa. Mu'mintoonni duraan jedhan maal nu wayyaa, ardiin dukkanaa'ee amma ta'eef guyyaa. Mushrikoonni arganii waraananii xiyyaan jedhan nabiin Rabbii, yaabboleewwan kiyyaa, namni narraa deebise har'aa duwwee kiyya, jannata keessatti ta'e ollaa kiyyaa. Itti isaanii xiyyaan nam torba dhumanii, maqaan kee ol taanaanii. Booda waammatanii an jira yaa biyyaa, akkana jedhanii nabiin Rabbii kiyya. Tabbatti ol bahanii sagaleen ittiyyaa, yaa gabroota Rabbii, ilayya ilayya. Ayyuhal mu'minuuna, kottaa gara kiyyaa. Mu'mintoonni duraan jedhan maal nu wayyaa, ardiin dukkanaa'ee amma ta'eef guyya. Mushrikoonni arganii waraanani xiyyaan jedhan nabiin Rabbii, yaabboleewwan kiyyaa, namni narraa deebise har'aa duwwee kiyyaa, jannata keessatti ta'e ollaa kiyyaa. Itti isaanii xiyyaan nam torba dhumanii, maqaan kee ol taanaanii. Sagalee dhageenyaan sahaabonni isaanii iyyanii maraataa dhaqan gara isaanii. Gariin of wallaalee maraatuu ta'anii akka ilmoo haadhatti fiigduutti fiiganii. Dhugaatti hin fakkaanne lubbuun hafuun isaanii, Rabbuma tambise malee yaa ikhwaanii. Rukuttaan gaafas isaan dhaamanii, akkuma nuu laafnaan dubbannu afaaniin, waa laaftu wayii isinitti hin fakkaatini. Utbaa ibnu Abi Waqqaas dha'ee dhakaadhaani, itti dukkanaa'ee kufan cinaachaani, dhiiga dhangalaasa ammas ol ka'anii, tokko ilkaan isaanii cabse fuulduraani. Seeyfiidhaan murame ammas fuulli isaanii, booda Ibnu Qamii'aan dhahe dudduubaani. Koofiyyaan sibiilaa kan isaan kaayyatanii, karaa lamaan cabe seene mataa isaanii. Ibnu Ubaydullah dhaqee harkifnaanii, buqqifnaan harcahee ilkaan isaa lamaanii. Maalik ibnu Sinaan tuuta dhiiga isaanii, sahbaa keessaa tokko naan galle maqaanii. Dhiiganni tuute sana tufisaan jennaani, "Wallaahi lafatti hin tufu dhiiga isaanii, lafti hin dhugdu," jedhee inni liqimsinaani. Jedhan nabiin, "Sirratti wajabde," jennanni, "Azaabni sirratti haraama," jedhaniin. Kan isaa kanumaa duraanuu haajaanii. Dhugaadha, Rabbiin hin gubu dhiiga isaanii, akkaana milkiini malatti beeynaanii. Maqaan kee ol taanaanii, faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis. Maqaan kan kee ol taanaanii, faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis. Maqaan kan kee ol taanaanii. Maarakaan jabaattee wal qabee balallee, gootowwan gariidhaaf dirree baate amallee. Waahee abootu jaanaame banadhoo laali, jaalallee Rabbiiti, jaalallee Rasuuli, ragaa bahanii fi ni jira daliilli. Guyyaa gaafa sanaa isaaf taate duulli, shi'irii jedhaa deemaa hin mul'atu fuulli, sagalee ol qabee akka jabaa lolli. أنا الذي عاهدني خليلي ونحن بالصفح لدى النخيل ألا أقوم الدهر في خيولي أضرب بسيف الله والرسول. Utuudhuma loluutti gahee galgallee, hin geenye bajallee, hafe nagaadhaani. Maqaan kee ol taanaanii. Tokkos lola keessaa Rabbii ofiitti iyyate, Abdallaa ibnu Jahshi du'aa'ii kadhate. Aamiin jedha saadii jalaa dhaggeeffate, akka shahiiduu fedhu Rabbii isaatti himate. Jedhee dubbii ajaa'iba isaa dubbate: "Yoo kuffaararra lubbuu koo galaafate, reefka koorraa gurraa funyaan koo kukkute, yaa Allah, gaafati waanan ta'e kana na gaafatte, qaama kee maal takkas kukkute naan jette jedhee sitti himachuudha siif jechan ciccite, sitti gabaafachuudha yooti naa qeebalte." Akkasuma shahiidee waan kadhate argate. Kuffaarri funyaansaaf gurra isaa kukkute, saartunuuf dubbate arge jasaatiin. Maqaan kee ol taanaanii. Achitti miidhamtee jaalaan sahaabotaa, shahiidde ijoolleen dargaggoon jennata. Xalaa ibnu Ubaydullah fuuldura dhaabbata, xiyya isaaniif dhufe ofitti fudhata. Naam 7 achitti dhume isaanirraa dhoowwata, hundinuu Madiina ijoollee ansaarota. Ahdii duraan qaban guuttatan fakkaata, keessa seenee himuu tanatti hin jabaata. Bowwaa wa'ii seennaan garii muslimoota achitti marsanii gamtaa mushrikoota, nam 30 wajjin nabiyyi rahmata lolanii irraa banan mataa dhukkubsataa. Diiniin toluma kanaarra ga'e seetaa, dhiiga dhangalaasaa dafka facaafata. Dhiiraa dubartiidhaan jamaa muslimoota muumintitti meeqa wajjiniin dhaabbata. Dubartii muhaajiraaf kanneen ansaarota, Nusaybaa binti Kacab dura bishaan baata, bakka 12 madoofte. Yaa ummata, kunoo kana jedhaa kitaabni dubbata. Aayishaaf Ummu Suleym lola keessa kaata, madaa wal'aanaa bishaan obaafata. Yaa Rabbi, hunda jaraa tarjoomi rahmata. Ummu Iman Barakaa uffata dachaafata, luyna jagnoomsitii seenaa si dubbata. Dha'amtee madooftee urjiin dubartoota, taarika dubbata laaliyaa ikhwaanii. Maqaan kee ol taanaanii. Nusaybaan waa'isii akkas jettee bara duraan bishaan mujaahidaan baadhee jira. Isa gateen fiigee dhaqe nabiin biraa, seenaasii kana dur xiqqoo tuttuqeera. Duraan seefiin qabuu baafadhe dhiirarraa. Mushrikoota ittisuu jalqabne isaanirraa. Ibnu Qamii'aa kan jedhan tokko jira. Uffannaa sibiilaa guutuu uffatee jira. Akka jabaa lola jajjabaa kaafiraa. Dallansuun ilaahee jiraatu jararra. Jara amane malee deebi'ee achirraa. Jedhee Muhammad Afnaan ani nafu harraa. Anaan Musaaf taane qabne fuula duraa. Achitti seeyfii isaatiin dha'e gurmuu koorra. Carqiidhaan hidhadheen ol ka'ee lafarra. Ilmaan koo na arganii dhufan lamaan jedha. Bakka 10 jaala waraanamee jira. Mus'abiin na biratti harki isaa citerra. Lachuurraa cicciree bitaa mirga isaarraa deebi'ee ajjeesee baafatee nu bira. Kun jecha afaan siirraa dhaga'amee dhugaani maqaan kee ol taanaani. Lola keessaa bahee dhufe Abuu Qataadaan Eejji waraanamnaan fiigaa dhufe haada jedhee yaa Nabiyyii Ahmad Muhammada ijji koo tokko bahe lamuu maal fayyada jennaan akkas jedhanni Ahmad Nuuril Hudaan jennatattiin argatta boriif si fayyada jennaan akkas jedheeni Abaa Qataadaan jennatas ija koos lachuu nan barbaada ija isaa keessa kaa'aniifi Ahmadaan Ajaa'iba ijji isaa fayyee fi gammada. Kan dur caale jedha qudraa Rabbii guddaa dubbiin gaafasii hundi garaa nama waada. Hadiisni kun sahiiha barbaadi sanada isin bal'ifadhaa kitaaba barbaada. Haqqii ta'uu bartee qalbiin si gammada. Bar nama fayyada haqiiqaa beekuuni maqaan kee ol taanaanii. Mu'jizaa baay'eet argame gaafa sana. Hanzalaa kan jedhan lola irratti duunaan, ganamatuu qaama hin dhiqatin baanaan, malaykaan dhufanii du'aa isaarraa dhiqnaan, Nabiin sahaabotaaf himan dubbii kana. Ammas mu'jizaatu jira gosta akkanaa, Ukkaashaa ibnu Munzir seeyfiin harkaa cabnaan, wamtittiin aduwwii rukutan dhabamnaan, isaantu mala dhaha rakkoon tokko dhufnaan, Ukkaashaan fiigichaan Nabiin bira dhufnaan, Seeyfiin koo caccabee maal wayyanni jennaan, achiin Nabiin ulee wahiitti kenninaan seeyfiitti jijjiirame waytiidhuma sana. Achumaan fudhatee aseene waraana. Mu'jizaan isaanii baay'ee wanta akkana. Al-Awni jedhama maqaan seeyfii sanaa, takkaa lafa hin keenye erga gaafa sana. Gaafa harba riddaa gaafa jabaa sana. Hamma shahiidutti lole isa kanaan. Raajiin akka kanaa baay'eedha kan saanii maqaan kee ol taanaanii. Booda mushrikoonni wal gahanii jiru ummata dhumerraa dhaqanii hiriiru reefka mu'mintootaa qaamarraa cicciru Hindiin Hamzaa qaltee keessaa baaftee tiru akka fedhan duhaa lafatti mummuru Silas mushrikarraa wanti eegamu hin jiru jamaa mu'mintootaa tabba gubbaa jiru. Jaraan wal loluudhaaf karaan tokko hin jiru, xiyya gadi roobaa baaftuun biraa hin jiru. Mushrikoonni galuuf karaa bu'aniiru, Nabiin Rabbii garuu dirree lolaa turu. Madaa haa baachisu du'aa immoo hin qabaru, jarri dhume caalaan uffanni irra hin jiru. Carqii tokko fahiin nam lamatti maru, kaan baalaan qabaru, malli biraa hin jiru. Boolli tokko garuu nam lamaa sadiini maqaan kee ol taanaanii. Sababni jabiinsa argameef yaa jamaa qadaruma Rabbiitu ta'e awwaluma. Ammas waan baay'eetu irraa baratama amri amiiraa diignaan cabuun maal shakkama. Jara isaan tabbarra kaa'antu ganama akkam buune jennaan bu'anii ofumaan. Amrii isaanii diignaan cabuun cabuudhuma, ammas wanta biraati irraa hubatama. Garboonni Rabbichaa yoomuu hin fatanama. Rabbiin nama ofii taasisa akkasuma, shayinnis jiraachuutu ammas barbaadamaadha. Munaafiqaan mu'minatti addaan foo'ama, kunis guyyaa sanaa ifa galee namaa. Jedhanii ulamaan akkanatti hiikanii maqaan kee ol taanaanii. Dubbii Uhuud fixuuf dheeraa na deemsisa, yeroo bal'aa argachuudha na feesisa. Waa'ee siiraa ammaaf asittan gabaabsa, yaada naa gumaachaa yaa jamaa obboleessa. Yoo umriin koo na dheerate biyya duniyaa keessa, waan kana boodaati siichattan odeessa. Hamman danda'etti hinuman qopheessa, nan hifatin malee yaa jamaa obboleessa. Hanga Rabbiin kiyya naa mirgeesse keessa dhaamsa xiqqoo tokko dhaammadheen gabaabsa. Wama zabana ammaa argaa jirru keessa akka of mil'annu dubbii mana keessa obboleetti obboleessa naa dhaga'i qalbiin maqaan kee ol taanaanii. Faaruun keeti Rabbi Allahu Rahmaani, nu gammachiis maqaan kan kee ol taanaanii. Dur hin jirree meeqan lafaa ol nu kaate, mirga mirga jechuun ammattuu jabaate. Duruun taane jennaan ittuu badduu baate, yaantala islaamaa maaluma itaate. Dorgommii bareedaa jennaan dhugaa seete, fuuldura ummataa dhaabbachuu gayyaate. Haala kaafirri ta'u hundaa waliin taate, yoo qullaa si dhaabuun mirga eeguu taate, beeyladaa dubbatuun maaliin gargar baate? Wallaahiin fokkiftaa yoo dhugaa himuu taate, ajaa gaariin qullaa achi sitti daawwate. Ajaa gaariin qullaa achitti si daawwate, qaamni silaa jabeenyi rakasa taate. Maatii kamiitti laata namna tilmoo taateef, utuu jarri laaluu kan gabaatti baate? Silaan gaanfattatu kaafirallee taate, yoo bareeda jechuun akkasuma taate. Yaa kan achi dhaabbattu maqaa islaamaa baatte, akkamumatti ardii ofirratti si baatte? Maqaan keenya yoo ati nama biraa taate, akkan taane taate hafe namummaani maqaan kee ol taanaanii. Bar hayawaan illee rifeensa uffatee beekama, ati immoo maal jedhamta, bineensa moo nama? Yoo amantiin hafes jira safuun namaa, ilma namaa yeelloo qaanfachuun beekama. Namni waan qaanfanne akkamitti nama jedhamee walqixa namaatti waamama? Boolla zaabaawam akkasiitiin guutama. Dura haadhaaf abbaa sirraa gaafatama, obboleessaaf abbaa manaatu taanfama. Utuu gaafa ijoollee gaafati daa'ima qabattee ol kaatee tarbiyaa islaamaa, dubbiin awwalumaa toluuf hammaachuun maqaan kee ol taanaanii. Utuu da'uun qoftaadha nama taasise, biddeenni nuu sameera ammoo dhalee yaase. Dubbiitu jechan taane afaanii na baase, yoo rabbiin kanaanu haadha irribaa kaase. Burqaa kalaama isaa quraana obaase, yaannummoo ammaaraa uhuditti baase. Gargaartuu alaamana haqqiitu ol kaase. Shamarran islaamaa mee yoo na dhageesse, rabbiin kan kee gaarii maal sitti balleesse? Aqlii guutuu kennee namaan si qixxeesse, kabajaa kee gaarii martee lafa keesse. Qaamnati bareedaaf gabaa dura keesse, utuu rabbiin bakka tokkorraa hir'ise, harka sirraa cabse yookaan ija jaamse, silaatuu gatteesse hafee bareedinni maqaan kee ol taanaanii. Utuu da'uun qoftaadha namaa taasise, biddeenni nuu sameera ammoo dhalee yaase. Dubbiitu jechan taane afaanii na baase, yoo rabbiin kanaanuu haadha irribaa kaase. Burqaa kalaama isaa quraana obaase, yaannummoo ammaaraa uhuuditti baase. Gargaartuu alaamana haqqiitu ol kaase. Shamarran islaamaa mee yoo na dhageesse, rabbiin kan kee gaarii maal sitti balleesse? Aqlii guutuu kennee namaan si qixxeesse, kabajaa kee gaarii martee lafa keesse. Qaamnati bareedaaf gabaa dura keesse, utuu rabbiin bakka tokkorraa hir'ise, harka sirraa cabsee yookaan ija jaamse, silaatuu gatteesse hafee bareedinni maqaan kee ol taanaanii.